Oromoo, shamarran Oromoo fayyaa keessanii, nagaa keessanii har'a ergaa baay'ee gabaabduu taate tokko qabadheen dhufee akkasinii obsaan na daawwattanii hawwa abdiin koo kana. Ergaan kun baay'ee gabaabaadha. Sabi Oromoo wal'aansoo nuyi keessa jirruu fi wal'aansoo sabi keenya dabarsee hundumti keenya waan quba qabnudha. Waan keessatti qooda fudhanneedha. Waan agarreedha. Waan bira dabarreedha. Yeroo dheeraadhaa fi wal'aansoon kun godhameera. Wal'aansoo baay'ee hadhaa keessa darbe Oromoon. Guyyaadhaa guyyaatti, waggaadhaa waggaatti jabana guddaadhaa, jabana dheeraadhaa fi jooruu, hidhamuu, dararamuu, ajjeefamuu, biyyaa ari'atamuu, ijoolleen isaa isa duratti gudeedamuu, haati manaan abbaa manaa biratti gudeedamuu, lafi isaa saamamuu, mirgi isaa sarbamuu, kana hundumaa keessa darbe. Oromoon waggaa 150tu dararame, saamame, ajjeefame. Kana keessa deemuu isaan naqu. Garuu yeroodhaa yerootti jijjiirama gugurdaa, gaaf jijjiirama xixiqqoo, quantitative change kan jedhanidha. Gaaf immoo qualitative change kan ta'e jijjiirama gugurdaa agarsiisa Oromoon. Egaa waa'ee kanaan dubbachuu barbaadedha. Har'a jijjiirama guddaatu ta'e biyya keenya keessatti. Oromiyaa keessatti. Oromiyaa keessatti ani karaa koo waanuma sarpiraayizii na godhee baay'ee waan itti dinqisiifadhee tu ta'eera. Inni kunis dhugaa dubbachuudhaaf dura ta'aan adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaa tiin kan geggeeffamu gaafa biyya seene afaan isaatiin kan dubbate. Nuyi kan dhufneef wal'aansoo kana waggaa dheeraa itti dhamaane kana saba Oromoof qeerroo Oromootti dabarsuudhaaf dhufne jedhee dubbate. Kana hundumti keenya quba qabna. Har'a guyyaa har'aa kanatti Daawud Ibsaa namni hiriyummaadhaaf waggaa 40 ol beeku gara kutannoodhaan gadi ba'ee waadaa isaa eegee waraana adda bilisummaa Oromoo saba Oromoof abbaa gadaa Oromootti dabarsuu isaatii fi galata guddaa qaba. Waadaa isaa eeguu isaatii fi galata guddaa qaba. Kuni wanta ta'ee hin beekne waan dhaloota darbuufis dhaloota dhufuufis fakkeenya guddaa ta'e. Namni tokko selfless sacrifice kan agarsiisu saba taatiif jedhee kan inni agarsiisu waan akkasiitiin agarsiisa. Daawud mindaa tokko malee jireenya mataa isaatii osoo hin barbaadin wal'aansoo kana keessa turuu isaatii fi ragaan barbaachisu. Hunduma keenyatu ragaa ba'a. Haa ta'u malee keessa turuu isaatiin ijoollee dargaggoo, namoota, shamarran, qeerroof qarree mindaa tokko hin barbaanne. Lubbuu isaanii ishee tokkitti qaban saba isaaniitiif roorroo saba isaanii irraa darbachuudhaaf
roorroo saba isaaniitti irratti haguugame waggaa 150 irratti haguugame kana irraa darbachuudhaaf lubbuu isaanii kennanii ijjeeramanii laga keessatti daggala keessatti daggala Wallaggaa Iluu Abbaa Booraa Jimma Abbaa Jifaar Boorana Arsii Baalee Shawaa Harargee Wallo keessatti bittimmaa'anii abdii gaaf tokko Oromiyaan kun wala boomtee akka namaatti jiraachuu danda'a. Akka bineensaatti utuu hin ta'in, akka gadigalootti utuu hin ta'in, akka namaatti jiraachuu danda'a kan jedhuudhaan. Viizhinii guddaa kana qabatanii waboon sochii eega jalqabee tureera. Har'a garuu tarkaanfii Daawud Ibsaa fudhateenii kana gochuu isaatiif galata guddaa qabaan jedha. Waggaa 150 eega yeroo Minilik biyya abbaa keenyaa fudhatee kaasee uummanni keenya qileetti darbatamee harmi harki irraa muramee biyyi isaa dhiibamee lafa isaarraa ari'amee ajjeefamee ijoolleen isaa haati manaan isaa isa biratti gudeedamanii darara hammana hin jedhamne dabarseera uummati keenya. Uummati keenya jabana gadaadhaan bullu abbaan gadaa ofiisiin abbaa gadaa yeroo turetti yeroo abbaan duulaa ture duula qabaatu loltuu qabaataa turetti yeroo siiqqeen dhaamtee dhageessistutti yeroon abbaa bokkuu hojii isaa hojjetutti yeroon abbaan hafuuraa abbaan qaalluu hojii isaa hojjetutti yeroon sun hundumtuu darbee Oromoon garboomee sirni isaa diigamee waggaa 150 dararamee yeroo jalqabaatiif Oromoon akka sabaatti waraana mataa isaatii kan ta'e abbaa gadaatiin kan hoogganamu argate. Kun tarkaanfii guddaadha. Amma excusing tokkoyyuu hin jiru. Waan koloneeffataan waraanni koloneeffata waraanni garboonfataa waraanni garboonfataa waanuma biyya abbaa keenya keessaa yaa'uuf iyyuu hin qabu. Waraana mindaa malee saba isaatiif dhaabbatetu jira. Waraana mindaa malee bobba'uudhaaf muratetu jira. Waraanni koloneeffataa waraanni saba keenya garboomse waraanni har'a saba keenya shororkeessaa jiru waraanni ulfa ciniinsuudhaan qabamtee hospitaala mana wallaanaa utuu dhaqxuu karaa irratti ajjeesu waraana ilma jeesee haadhaan irra taa'ee jiru waraana Sumaalee isa biyya fudhachuudhaaf biyya Oromoo daangaa Oromoo dhiibuudhaaf dhufe bukkee dhaabatee uummata keenya irratti Gujiitti Booranatti Harargee irratti itti dhukaasu waraana baankii saamee adda bilisummaa Oromoo saame kan jedhu waraana nagaadhaanii biyya keenya keessatti siyaasiyaa geggeessina utuu jedhamee jiru waraana deemee waajjira adda bilisummaa Oromoo waajjira garaagaraa kan Oromoo diigu caccabsu alaabaa gubu waraana diinummaa hamaadhaan uummata keenya irratti tarkaanfii fudhataa jiru. Waraana kana bukkee dabballoonni garaagaraa dhabatanii haasaa sobaatiin waraanni kun kana gochaa hin jiru jedhanii warra faggaa afuufaniin marfamee waraana daba kana hojjetutu biyya keenya keessa yaa'aa jiraarra. Kanaaf jalqabaaf
Oromoon waraana mataa isaatii argateera. Baga gammaddanii isiniin jedha. Amma itti naanugaa inni itti aanu waraana koloneeffataa kana biyya ofii keessaa ari'anii baasuudha. Nagaadhaan jiraachuun, nagaadhaan sirna tokko ijjeeruun baay'ee osoo barbaachisaa ta'ee jiru iyyuu waraanni kuni ammaaf ammatti hatattamaan dhaabatee biyya keenya keessaa ba'ee biyya keenya tasgabbii godhatee filannoo yoo barbaachise filannootti deebi'anii filannoon ta'uu biyyi ofii tasgabbaa'ee gara guddinaatti xiyyeeffachuun waan danda'amu waan ta'eef ani adaraa kan isinitti dhaamu nagaa saba keenyaaf kennaa. Saba keenya hin jeeqnaa. Sabi keenya darbee biyya namaa hin dhanne, biyya namaa hin saamne. Kana kan biraan immoo namoonni bakka 3 bakka 4 dhaabattanii lola saba keenya keessatti afarsitan. Namoonni gama dhaabattanii gamanatti eeboo darbattan. Keessumatti warri akka Jawaar Mohammad adaraa ummata keenyarraa harka deeffadhu. Har'a yeroo jalqabaatiif gadi baatee OPDO ta'uu kee nutti himteetta galatoon dhugaa dubbachuu keetiif. Haa ta'u malee yeroo dubbattutti waraanni Wallagga keessaa halkan ummata waboon ummata shoror keessaa guyyaa waraana OPDOtu shoror keessaa jedhanii iyyatu jettee dubbii sobaa akkasiifaa dubbachuun baay'ee nama qaanfachiisa. Dubbii sobaa akkasiirraa deebi'uu barbaachisa. Waraanni waboon biyya sana keessa jiru, Boorana keessa kan jiru, Harargee keessa kan jiru, Baalee keessa, biyya Oromiyaa Iluu Abbaa Booraa keessa kan jiru, biyya Oromiyaa hundumaa keessa kan jiru waraana ummati hidhachiise, waraana ummati nyaachifatu, waraana ummati kunuunfataa jiruudhaan waraana Oromootiin waraana shoror keessaa jettee dubbachuu keetii fi ummata Oromoo dhiifama gaafachuu qabda. Kunoo gaa har'a ummanni Oromoo, jaarsoliin Oromoo gadi ba'anii waraanni kun waraana keenya jedhanii dubbataniiru. Kana xiqqoo ishee isin dhageessisuu nan barbaada. Kana naa dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Of taa'uu dhabuun badii guddaa. Yeroo beekuu dhabuun badii guddaa. Lamaanuu isin beeksisaan. Kana dhaggeeffadhaa. Amma waa'ee waraana kanaa ennaa haasofnu xiqqoo duubatti deebi'eetaa isinitti. Waraanni hadhaa adda bilisummaa harka jiru waraana duri waggaa 40 dura bahee bosona keessatti galee mootii hadha kan jiru. Hadha kan jiru isinitti. Waraanni adda bilisummaa Oromoof eeboo dheeraa. Eeboon dheeraa yoo itti waraanuu baatanis maalitti godhan? Itti sodaachisaatu. Waraana eeboo kanaan itti sodaachisaat hadha geenyeerra. Waraana kana garuu akkamitti manatti galfanna jennee nu irratti mari'an. Irratti mari'an. Rakkoo guddaatu. Waraanni adda bilisummaa waggaa 40 dura kan ba'e ogeessonni ba'anii bosona keessa turaniiti kan ture. Waraanni hadhaa immoo eenyu yoo jettan xiqqoo duubatti isin deebisa. Bara abbootii keenyaa ijjeesee lootii gara harkaa gurraatti kan hin qaban maal jedhama? Gadhee. Niitii ittiin kennan. Maqaa ittiin baasan. Kanaaf Oromoon ijjeesuuf eessa deemu? Maajii deemu. Kuno surban bayo. Biya jese galee lootiin akatee Oromoo ta'a. Ennaa sana niitiitti kenna. Takkitti yoo jese illeetti jeseera hageeramu jedhanii. Bara ani ga'e immoo barachuun dirqama. Kitaaba guguddaa harkatti qabatanii deemanii
Ingiliffaa yoo dubbatan barataadha jira. Kanaaf Oromoon barachuu keessa qaba. Bara giddu galeessatti immoo Araba deemanii hojjetanii ala bahanii jiraachuun gaarii fakkaata. Haadha immoo yeroo haadhaa Oromoon dargaggoon Oromoo maal? Oromoo qofama qeerroo ta'uu barbaada. Qeerrummaan haadha walabummaan. Qeerrummaan haadha jannummaan. Qeerroon eessa galee? Qeerroon haadha oboo gala. Kana isinitti himuu barbaada. Qeerroon oboo galee. Oboo haadhaa kan nyaachisaa jiru abbaaf haadha. Wanta osina. Kan durii Daawudii karatee nyaachisu yoo ta'e, haadhaa eenyutu nyaachisaa jiru? Abba haadhaatu nyaachisaa jiru. Wanta osina hin ta'u araarri beeka. Abba haadhaatu nyaachisaa jiru. Eenyutu hidhachiisaa jiru? Abba haadhaatu hidhachiisaa jiru. Eenyutu hidhachiisaa jiru? Abbootii qabeenyaatu hidhachiisaa jiru. Anaasiitu hidhachiisaa jiru. Waraanni kun kaa'ee eenyuuti hadha? Kaa'ee eenyuuti? Koommata Oromooti. Kan akka waan barbaadeetan. Abbaa haaraarraan qawwee fuudhee bahee qawwee lafa kaa'ee itti gali yoo jedhe hin gala. Safu hin galu. Otoo beeknu walii dhuunfamu. Kanaaf qawween kun kaa'ee eenyuuti? Ummataati. Araarri bu'uu kan danda'u Oromoon koree guddaa tokko dhaabee ijoollee tana dhadhaa dibee waraana isaanii wajjin simatee qawween sun abbaatti deebi'ee abbaatti akka deebi'u immoo caaffeen Oromoo seera tumee qawwee seeraan qabachuun ammallee jira. Wanti Oromaa jira. Seeraan akka galu godhanii ijoollee sana aadaan dibanii mana galchanii waraana isaan eebbisanii akka leenjii galu yoo gootan rakkoon hin hiikamtu. Qawweenis hin galu. Tokko wanni ani kana laal eessarraa fi nuti hidhachiise jedhee uummata turatti anatu nyaachisaa jira jedhee paastaa innaa geessu ijji kiyya argita. Innaa midhaan baatee abbaan fiigu ijji kiyya argita. Gola isinitti dhoksuun barbaadu. Kanaaf uummata kana hiikuu kan qabnu akka Oromoo taanee yoo rakkoo kana hiikne qofa hiikamti malee rakkoon kun adda bilisummaa fi akka OPDOtti taa'ee hin hiikamtu. Oromoo ta'a. Kana dhageessanitti ilmaan Oromoo. Seenaa keenya. Seenaa Oromooti. Seenaa keenya akka Boojimaayometti awwaaluun qabu. Namni biraa adda bilisummaa Oromoo fi woboon akka awwaalametti akka galu barbaadu. Akkasiin hin galu woboon. Woboon akka Oromootti gala. Dibatee gala. Araaraan gala. Kana yoo goone qofa buuti dubbiin. Seenaa keenya, eeboo keenya, boruufis kan itti darbinuun kara seeratti dabarsuu qaba. Bosonaan turuun qaba. Fiduu qaba. Waadaa walii galaniira. Waraana addaa Oromoo ta'ee akka dhaabbatu walii galaniira. Walii galtee isaan tura hawwachamuu qaba. Kun yoo ta'e woboon guyyaa takkatti labsi daqiiqaa takkatti hin gala. Biyyi keenyallee nagaa argatti. Seenaan keenyallee boruuf darba. Oromoo taana. Kana isinitti himuu barbaada. Oromoo taana. Oromoo taana. Oromoo taana. Yaalmaan Oromoo taana. Isinii deebi'ee? Inni nu iyyaa turre isinii deebi'ee? Waboon qeerroodha. Qeerroon abbaa qaba. Haadha qaba. Obboleettii qaba. Waboon mana isaa jira.
mana abbaa isaatii, ganda abbaa isaatii, gaara abbaa isaatii, biyya abbaa isaatii keessa deemeetu diina ofirraa qolataa jira. Kan waboodhaan shororkeessaadha jettu ati. Obboleettii isaa ol deebi'ee gudeedha. Haadha isaa gudeedha. Baankii biyya abbaa isaatii saama. Mana abbaa isaatii gubaa. Atu deebisi. Ani kana deebisuudhaaf hin barbaadu. Waboon kan hidhachiisu uummata Oromoo ta'uu ana miti kan jedhe. Jaarsolii biyyaatu jedhe. Ragaa qabnaa ija keenyaan yeroo buddeen geessan agarre. Nutu hidhachiise. Amma gaa jaarsoliitti darbanii nu fixaa jechuudhaaf deemu jechuudha. OPDOnii fi warri Aggaafaariin OPDOdha maal godhu gaa? Warri Aggaafariin OPDO fi OPDOn har'a maal ta'u? Maal godhu? Uummata Oromoo lafarraa fixuu qabu jechuudha. Har'a gaa iccitiin gadi ba'e. Waboon eenyu? Waboon eessaa dhufe? Hidhannoon kun eessaa dhufe? Maaltu hidhachiise? Maaltu nyaachise jedhanii magaalaa keessa deemanii nama homaa hin beekne, nama biyya alaatii nagaadhaan galee biyya keessattiin siyaasiyaa hojjedha jedhee deemu, karaarra deemu. Har'a Finfinnee keessaa ijoollee 50 oltu qabamu. Gidduu kana kan qabamaa turan. Hooggana sadarkaa hoogganaarra kan jiran. Jira kanaa kan nyaachise waboo. Uummatatu nutu nyaachisee jedhe. Nutu hidhachiisee jedhe. Nutu geggeessaa jiraa jedhe. Wal'aansoo kana nutu geggeeffataa jiraa jechaa jira uummati kun. Waboon kan keenya, waraanni kun kan keenya, lolli kun kan keenya, mirga keenyaaf lolataa jirraa jechaa jira. Kana dhageessu uummata Oromoo. Kunoo gaa dhugaansaa kana. Ilaali. Yaa uummata Oromoo. Daldaltoota siyaasaadhaaf daldalanii afaan asiif achi deebisanii wacabbaranii taayitaadhaaf maraatan kana hamma dandeessee ofirraa aggadhu. Ofirraa dhoowwadhu. Amma gaa biyyi kan keeti, fardis kan keesi, dirreenis kan keeti. Yeroo jalqabaatiif seenaa Oromoo keessatti sabi Oromoo waraana mataa isaatii kan ta'e argateera. Ammaa booda namanna tuqeen jechuu hin dandeessu. Waraanuma kee ajajja. Meeshaa dabaladhu. Nama rikruutii godhadhu. Baay'ifadhu. Lola kee itti fufi. Kan si baasu lola kee itti fuftee ilmaan Habashaa isa humnaan si qabate humnaan of keessaa ayuudha. Nagaa nama barbaadu immoo nagaadhaan deemna. Nagaadhaan siyaasiyaa hojjenna kan jedhu uummanni Oromoo nagaa barbaada. Kunoo agartan nuyi nagaa barbaanna. Nagaan nuu mirkanaa'ee daangaan keenya nuu eeggamee biyya keenya keessaa diinni ba'ee jennaan ijoolleen keenya halkan tokko hin bultu nutu labsiidhaan fidaa jedhu. Maaliif ijoollee isaanii dhiqaama? Amma gaa maal gootu jara kana dachaastanii hidhaatti hidhattu? Ijoollee isaaniiti marrumaan isaanii keessaa yaa'an ijoolleen kun. Maaltu godhama? Kanaaf of eeggannoodhaan yaaduu nu barbaachisa. Of eeggannoodhaan yaaduu nu barbaachisa. Of eeggachuu nu barbaachisa. Malaan itti adeemuu nu barbaachisa. Warri mootummaa maqaa seera eegsisuutiin seera eegsinnechaa baankii saamaa ijoollee namaa gudeedaa haadha manaa namaa gudeedaa mana namaa gubaa taankiidhaaf aeropilaaniidhaan samiirraa asii gadi uummata gubaa uummata fixaa eenyurratti sababeessuun hin danda'amu. Har'a gaa uummata Oromoo rukutaa jirtu. Ilmaan isaanii mar'umaan isaanii keessa ilmaan keenya jedhaniiru. Amma gaa responsibility kana ofirratti itti gaafatama kana ofirratti fudhateera uummata Oromoo. Kan hin xumuru ilaa uummata Oromoo jabaadhu. Himmoodha. Himmoodha. Gaaffii tokkollee hin qabu. Jabaadhu. Koloneeffataan darsa isaa guuree galuunsaa dhiyaateera. Kana booddee kurriin inni nurra aguuge
Booruun baqaqaa jira. Gara gaariitti ceena. Jabaadhaa. Waaqayyo isinii wajjin haa ta'u.